namoota baay'eetu jira naan jedhe gooftaan mata duree kana gaafa naa laatu mata duree akkas jedhu turan dubbadha. Sin gowwoomsine jedhii dubbadhu naan jedhe gooftaan koo. Namoota yaa Waaqayyo na gowwoomsite, manaa na baafte na gowwoomsite, maatii koo biraa na baafte na gowwoomsite, sin guddisa naan jettee na gowwoomsite, sin mul'isa naan jettee na gowwoomsite, sin dabarsa jettee na gowwoomsite, manaa na baafte na gowwoomsite, bakkeetti na gattee na dhiifte, yaada kee narraa geeddaratte akka namaa jedhanii namoota bu'antu jira naan jedhe gooftaanii. Waaqayyo akka jedhii dubbadhu naan jedhe, sin gowwoomsine jedhii dubbadhu naan jedha. Ermiyaas boqonnaa 20:7 kaasee dubbisaa akka jedha. Yaa Waaqayyo ati na gowwoomsite, ani nan gowwoomfame. Ati jabaa waan taateef humnaan na caalte. Namoonni hundinuu anatti hin ga'isu, guyyaa hundumaas anatti hin kolfu. Jallinnii fi nama miidhuun isaan keessa akka jiru yeroo hundumaa sagalee koo ol fudhee isaanitti nan hima. Isaan garuu dubbii kee kanaaf jedhanii na arrabsu, anatti ga'isu. Ani garuu maqaa Waaqayyoo hin dha'u. Isaanis waan tokkollee namatti hin himu. Yoon jedhee dubbiin kee lafee koo keessa lixee garaa koo keessatti akka ibidda ba'u waan ta'eef ani isa ittisuu yoon yaaleyyuu homaa hin danda'u. Isaan keessaa baay'een asaasanii birdhannaa tokko hundumaa jira. Isa dheessaa koottaa isa meessinaa hin jedhu. Warri firoota kootii ta'an illee inni amma kufa. Tarii inni gowwoomfamee wanta hin taane yommuu dubbatu isa qabnee ija baafanna jedhanii na eeguudha. Na dhaggeeffadhaa. Dhugaa Waaqayyo isa jiraata ergaa nama danuuti. Waaqayyo akka jedhe dhala koos hin gowwoomsineedhe Waaqayyo. Namoota na gowwoomsitee Waaqayyo. Biyya lafaatu natti ga'ise. Warra dhagna hin qabannetu natti ga'ise. Nan gowwoomfame na gowwoomsitee Waaqayyo. Manaa na baaftee na gowwoomsitee Waaqayyo. Waadaan naa galte kana miti. Kakuun naa galte kana miti. Inni naan jette kana miti. Inni natti dubbatte kana miti. Inni siitaa naan jette kana miti. Inni waadaa naa galte kana miti. Na gowwoomsitee yaa Waaqayyo. Na gowwoomfame yaa Waaqayyo. Jedhanii namoota bu'antu jira as keessa. Ermiyaas akka jedhe yaa Waaqayyo na gowwoomsitee, ani nan gowwoomfame. Humna waan irra qabduuf, dandeettii waan irra qabduuf, cimina waan irra qabduuf, humna waan irra qabduuf. Na gowwoomsitee yaa Waaqayyo, dubbii kee waan dubbadhuuf, sagalee kee waan dubbadhuuf, dhugaa kee waan dubbadhuuf, qulqullummaa kee waan dubbadhuuf, sagalee kee waan dubbadhuuf, namoonni baay'een natti ga'isu, namoonni baay'een natti kolfu, namoonni baay'een natti kolfu, namoonni baay'een natti qoosu, nama kolfaan ta'e bakka hin jiraadhutti, lafan dhaabadhutti, mana hin jiraadhu keessatti, waldaan tajaajilu keessatti, biiroon jiraadhu keessatti, nama kolfaan ta'e natti ga'isu namoonni baay'een. Natti kolfu namoonni baay'een, na arrabsu namoonni baay'een, dubbii kee waan dubbadhuuf, sagalee kee waan dubbadhuuf, dhugaa kee waan dubbadhuuf, qulqullummaa kee waan dubbadhuuf, dhugaa kee wajjin waan jiraadhuuf, dhugaa kee wajjin waan dhaabadhuuf, namoonni baay'een natti qoosu, namoonni baay'een natti kolfu. Kaleessa akka naan hin jenne ati, akkatti manaan hin baafne ati, na gowwoomsitee yaa Waaqayyo. Faallaa jireenyaan jiraachaa jira. Isatti naan jette miti kan irratti ta'aa jiru. Qorumsa keessan jira, lola keessan jira, gadda keessan jira, hariyatamuu keessan jira, lola keessan jira, gadda keessan jira, miidhama keessan jira. Na gowwoomsitee yaa Waaqayyo, manaa na baaftee namoota jedhanii bu'antu jiraachuu danda'a as keessa. Ermiyaas garuu akka jedhe waan humna narra qabduuf, waan dandeettii narra qabduuf, waan cimina narra qabduuf, waan aangoo narra qabduuf, waan humna narra qabduuf na gowwoomsitee yaa Waaqayyo. Na mooksitee yaa Waaqayyo. Anoo rakkina keessan jira, anoo qorumsa keessan jira, anoo lola keessan jira, anoo gadda keessan jira, anoo galgala nan boo'a, anoo ganama nan boo'a, nama na caalan hojjedha, nama caalan dadhaba, nama caalan dafqa, harka duwwaan ta'e, kiisi kootu duwwaa ta'e, mul'ata kootu duwwaa ta'e, abjuu kootu duwwaa ta'e, raafama keessan jira, sodaa keessan jira. Innati naan jette kana miti, innati natti dubbatte kana miti.
Anni asirratti dubbattee manaa na baafte kana miti. Ani garuu lola keessan jira. Ani garuu ari'atamuu keessan jira. Ani garuu gadda keessan jira. Ani garuu qorumsa keessan jira. Jedhanii namoota bo'an, namoota gaddan, namoota abdii kutachaa jiran ergaan sitti hima. Yaa nama abdii kutachaa jirtu, yaa nama bo'aa jirtu, yaa nama gaddaa jirtu, yaa nama ari'atamaa jirtu, yaa nama mogoleen kee raafamee, yaa nama mul'anni kee raafamaa jiru, yaa nama abjuun kee raafamaa jiru, yaa nama gaa'illi kee raafamaa jiru, yaa nama hirribni kee badaa jiru, yaa nama abjuun kee raafamaa jiru, yaa nama maatii keef lee gaddaa jirtu, dhiphachaa jirtu. Akkasiin jedhu Waaqayyo, ani nama gowwoomsuu hin beeku, ani nama mooksuu hin beeku, ani manaa baasee karaatti nama hin gadu, ani manaa baasee nama hin salphisu, ani manaa baasee nama hin qaanessu. Ani san dubbadheef amanamaadha, ani san jedheef amanamaadha, ani alfaadha, ani omeegaadha, ani isa jalqabaati, ani isa xumuraati, ani isa duraati, ani isa booddeeti. Barri nan jijjiiru, haalli nan jijjiiru, qilleensi nan jijjiiru, barri nan jijjiiru. Mootummaan koo mootummaa bara baraati, aangoon koo aangoo bara baraati. Ani sin gowwoomsine dhala koo, ani sin mooksine dhala koo. Haaleluyyaa, ani san jedheef amanamaadha. Isan si kakadheef amanamaadha. Haala keessa jirtu laaltee abdiin kutiin. Jireenya keessa jirtu laaltee abdiin kutiin. Haala keessa jirtu laaltee abdiin kutiin. Raafama keessa jirtu laaltee abdiin kutiin. Maakurooba Selvaanaadha. Na gowwoomsitee yaa Waaqayyo jedhe Ermiyaas. Nan gowwoomfamee yaa Waaqayyo jedhe. Natti ga'usu namoonni baay'een natti qoosu. Waanan dubbii kee dubbadhuuf, waanan sagalee kee dubbadhuuf, waanan dhugaa kee dubbadhuuf, waanan qulqullummaa kee dubbadhuuf. Manni Waaqayyo maa diigama? Manni Waaqayyo maaliif badaa? Waanan jedhuuf namoonni baay'een natti ga'isu. Namoonni baay'een natti qoosu. Ani dubbii kana hin dubbadhu yoon jedhe, sagalee Waaqayyoo kana hin dubbadhu yoon jedhe, faarfannaa kana hin faarfadhu yoon jedhe, hin kadhadhu yoon jedhe, maqaa Waaqayyoo kana hin dha'u yoon jedhe, dubbiin kee sagaleen kee lafee koo keessa lixee garaa koo keessatti akka ibidda waan boba'uuf dhiisuu hin danda'u jedha. Lafee koo na nyaata jedha. Sammuu koo keessaa na nyaata jedha. Dubbii Waaqayyoo kana hin dubbadhu yoon jedhe, sagalee Waaqayyoo kana hin dubbadhu yoon jedhe, hin faarfadhu yoon jedhe, hin lallabu yoon jedhe, hin raaju yoon jedhe, hojii mana Waaqayyoo kana hin hojjedhu yoon jedhe, dubbiin Waaqayyoo lafee koo keessa deemee na nyaata jedha. Akka ibiddaatti na guba jedha. Dubbii Waaqayyoo kana dubbachuu dhiisuun dadhabeedha. Hin dubbadhu yoon jedhe lafee koo keessa galee na nyaata. Hin dubbadhu yoon jedhe sammuu koo keessa galee na nyaata. Hin dubbadhu yoon jedhe miira koo keessa galee na nyaata. Maqaa isaan dha'u yoo jedhe sagaleen isaa keessa koo deemee na nyaata. Akkamittan dubbii isaa dubbadhu dhiisuu hin qabu jedha. Hin faarfadhu yoon jedhe faarfannaan keessa koo keessa deemee na nyaata. Haaleluyyaa. Natti qoosaa jiru namoonni baay'een biyyi lafaa natti qoosaa jira. Warra gatii hin qabnetu natti qoosaa jira. Gaaf tokko abboota firdii boqonnaa 11 dubbistan loltuu jabaa Yiftaa, loltuu cimaa Yiftaa, nama Waaqayyo ayyaana guddaarra kaa'e, nama Waaqayyo dibata guddaarra kaa'e, nama Waaqayyo ulfina guddaarra kaa'e, obbolaa isaati irratti ka'e, obbolaa isaatu mul'ata isaa balleesse, obbolaa isaatu miidhe, obbolaa isaatu cabse. Ilaala isa irratti guddatanii, isa harkaa nyaatanii, isa harkaa dhuganii, gateettitti baatee guddisee, harka qabee guddisee, gargaaree guddisee, xurii isaan irraa dhiqee guddisee, harka qabee guddisee, nama gaarga godhe, xurii isaan irraa miicee, uffata geeddaree fi nama gaarga ta'anii jedhama. Yiftaa irratti ka'an jedha. Harka Yiftaa ciniinuu jalqaban. Gateettii Yiftaa gateettii irratti guddatan. Harka irratti guddatan ciniinuu jalqaban. Barruurraa nyaatan ciniinuu jalqaban. Gateettii irratti guddatan dhiituu jalqaban. Yiftaatu guddise firoota koo. Yiftaatu karaatti agarsiise. Yiftaatu mul'ise. Hello. Kana booddee Yiftaan mul'ata baate waan jiruuf, ayyaanni guddaan isarra waan jiruuf, dibanni guddaan isarra waan jiruuf, mul'anni guddaan isarra waan jiruuf, obbolaa isaa baqatee biyya Xoobitti gale.
Dibanni fira koo haadha manaa ofiyyuu ni naafsisa. Dibanni abbaa manaa ofiyyuu ni naafsisa. Hiriyaa miti, orma miti, haadha manaa ofiituu ni naafsisa dibanni. Obboleessa ofii ni naafsisa dibanni. Obboleettii keeyyuu ni naafsisa dibanni. Sana booddee biyya Xoobitti dhaqee gale. Kana booda Waaqayyo akka jedhe, yaa Yiftaa, warra asii ari'atan kun, warra mul'ata kee ari'atan kun, warra abjuu kee ari'atan kun, warra asitti qoosan kun, warra asitti geessan kun, warra gatii hin qabneedha. Namoota gatii hin qabnetu Yiftaatti dacha'e jedha. Hello, yaa nama sodaachaa jirtu, yaa nama ari'atamaa jirtu, yaa nama abdii kutannaa keessa jirtu, warra asii ari'atan warra gatii qaban miti. Namoota gatii hin qabnetu itti dacha'e. Isa gatii qabutti, isa mul'anni harka jirutti, isa abjuun harka jirutti, abjuun dhugaan, mul'anni dhugaan, faarfannaan dhugaan, raajiin dhugaan, sagaleen dhugaan, barumsi dhugaan, mul'anni dhugaan. Haleluuyaa. Dhaggeeffadhu. Namoota dhugaaf jiraataniif barri dhufeera. Namoota qajeelummaatti jiraataniif barri dhufeera. Sa'a darsoodha. Amma yeroon ga'eera. Biiftuun haaraan ba'aa jira. Hindaanqoon iyyaa jirti. Kana booda warra dhugaatu mul'ata. Kana booda raajota dhugaatu mul'ata. Kana booda faarfatoota dhugaatu mul'ata. Warra qajeelummaaf jiraatan, warra dhugaaf jiraatan, warra amanummaa qaban akka Daani'eel. Amanummaa isaati jedhee dhugaa jedhee boolla bu'e Daani'eel. Biddeeni miti, garaasaaf miti, foonsaaf miti, dhiigasaaf miti. Amanamummaa jedhee boolla bu'e. Yoosef dhugaadhaa jedhee mul'ata jedhee boolla bu'e. Boolla bu'ee nafne garuu hin ba'e. Boolla keessa buute keessaa hin baata. Lafa salphattetti kabajamta. Akkasiin jedhu Waaqayyo dhala koobsine gammayyuu ani sin gowwoomsine dhufaan jiraadha. Bara kattaa keessa abiddi boba'u. Bara tulluu keessa abiddi boba'u. Bara waraqaa keessa abiddi boba'u. Bara lafa keessa abiddi ol boba'u. Ati iddoo qabda. Ati bakka qabda. Dhaabadhachuma ani sin gowwoomsine waa'ee keef amanamaadha siin jechaa jira. Maqaa Waaqayyoon dha'u yoon jedhe dubbiin Waaqayyoo keessa koo deemee na nyaataa jedheen. Sagaleen Waaqayyoo keessa koo deemee na nyaataa jedhe. Garaa koo keessa deemee na nyaataa jedhe. Sammuu koo keessa deemee na nyaataa jedhe. Haleluuyaa. Garattan dubbii Waaqayyoo dhiisuu hin qabu. Maqaa Waaqayyoo kanan dha'u yoon jedhe iyyuu lafee koo keessa deemee na nyaataa jedhe. Maqaan Waaqayyoo ulfaatu. Ani garuu maqaa Waaqayyoo hin dha'u. Maqaa isaatiinis waan tokkollee namatti hin himu yoon jedhe namaaf hin kadhadhu, namatti hin raaju, hin faarfadhu, hin lallabu yoon jedhe iyyuu waa'ee dubbii Waaqayyoo kanan dubbadhu, waa'ee sagalee Waaqayyoo kanan dubbadhu. Yoon jedhe iyyuu jedhe dubbiin kee lafee koo keessa lixee garaa koo keessatti akka ibiddaa boba'uun waan ta'eef ani isa ittisuu yoon yaaleyyuu homaa hin danda'u jedha. Dubbadhu dubbadhu na godha. Faarfadhu faarfadhu na godha. Raaji raaji na godha. Yoo nan dhiisa jedhe yoo nan dhiisisu dubbii Waaqayyoo kun jedhe. Garuu namoonni safara natti geessu jedhe. Siif jedhanii na arrabsu jedhe. Haleluuyaa. Haleluuyaa. Obboleetti koo ergaan si qaba ergaa guddaa sin gowwoomsine siin jedha Waaqayyo. Dukkanni kee kun hin bari'a. Qorumsi kee kun hin darba. Lolli kee har'aa kun hin darba. Goladha jirtu keessaa hin baata. Rakkina har'a keessa jirtu kana keessaa hin baata. Boru haadha nama baay'ee taata. Boru nama hedduuf mindaa kanfalta. Nama 100 mindaa kanfalta. Nama 200 mindaa kanfalta. Nama 300 mindaa kanfalta. Nama 500 mindaa kanfalta. Nama 100 mindaa kanfalta. Har'a haala mijanne keessa jiraachuu dandeessa. Har'a gola namaa keessa jiraachuu dandeessa. Waaqayyootu kakatee manaa si baase ta'a. Waaqayyootu sitti dubbatee manaa si baase ta'a. Garuu haallichi faallaa ta'uu danda'a. Invarsiitii si harkaa ta'uu danda'a. Obsii Waaqayyoon eegi. Dhaabadhuu Waaqayyoon eegi. Ermiyaas Waaqayyoon komate. Na gowwoomsitee yaa Waaqayyo. Nan gowwoomfame yaa Waaqayyo. Anoo jireenya faallaan jiraachaa jira. Anoo qorumsa keessan jira. Anoo lola keessan jira. Anoo beela keessan jira. Anoo ari'atamuu keessan jira. Anoo yaaddoo keessan jira. Anoo boo'icha keessan jira. Anoo abdii kutadhe. Mogoleen koo raafame.
garatti goruu wallaalee haalli natti ulfaate firra lagaanatti ta'e hiriyaana lagaanatti ta'e waan godhu wallaalee waan qabu wallaalee hojjechuu duwwaan ta'e dafquu duwwaan ta'e dadhabuu duwwaan ta'e jireenya faallaanatti ta'e inni naa kakatte kana miti natti dubbatte kana miti jireenya faallaan jiraachaa jira. Waaw kana booda fuula sii deebi'a Waaqayyo. Kana booda xiqqaa kee eebbisa Waaqayyo. Kana booda harka kee eebbisa Waaqayyo. Namoota yeroo dheeraa biyya ormaa keessa jiraatanii baay'ee abdii kutatanii argaan na gowwoomsitee Waaqayyo. Akkuma nama na gowwoomsitee Waaqayyo. Akkuma hiriyaa na gowwoomsitee Waaqayyo. Akkuma namoota baay'ee na gowwoomsitee Waaqayyo. Akkuma hiriyaa koo na gowwoomsitee Waaqayyo namoota jedhanii arga. Akkasiin jedhu Waaqayyo. Dhala koo sin gowwoomsine. Waa'ee keef abdiin jira. Multoo keef abdiin jira. Gaa'ila keef abdiin jira. Hojii keef abdiin jira. Maakraa bahadagaa soolaar baaraadiyaas. Sin gowwoomsine sin jedha abbaan kee. Han akka hiriyaa kee miti. Han akka obboleessa kee miti. Han akka obboleettii kee miti. Han akka abbaa manaa kee miti. Akka hiriyoota kee miti. Isan dubbadheef amanamaa waan ta'eef sii dhufaan jira. Karaan jira siin jedha Waaqayyo. Gara kee dhufuuf karaarran jira. Mana kee dhufuuf karaarran jira. Si yaadachuuf karaarran jira. Holsi qabuuf karaarran jira. Mogolee kee jabeessuuf karaarran jira. Habdii kee jabeessuuf karaarran jira. Mana kee dhufaa jira. Kee kee dhufaa jira. Bakka kee dhufaa jira. Lafati jirtuun dhufaa jira. Bakka ati dhaabachaa jirtuun dhufaa jira. Lafa abdiitti kutatte sanatti jiraachuu jalqabdeedha. Oh my God. Nan gowwoomfame Waaqayyo. Na gowwoomsitee si jedhe waan baay'ee baadheera namoota jedhanii argaan. Sin gowwoomsine dhala koo siin jedha Waaqayyo. Sii dhufaan jira amma karaarran jira. Waa'ee keef hindaanqoon iyyuufi. Waa'ee kee biiftuun haaraan ba'uufi. Waa'ee kee biiftuu wal jijjiiruufi. Waa'ee keef dukkanni ifti wal jijjiiruufi. Waa'ee keef gaarri gadi jechuufi. Waa'ee keef galaanni ramuufi. Waa'ee keef abiddi dhaamuufi. Waa'ee keef kattaan tatarsa'uufi. Ani sin gowwoomsineedha. Ermiyaas 27 yoo dubbisan. Yaa Waaqayyo ati na gowwoomsite. Anis nan gowwoomfame. Ati jabaa waan taateef humnaan na caalte namoonni hundinuu anatti ga'isu. Na gowwoomsite yaa Waaqayyo jedhe Ermiyaas. Nan gowwoomfame jedhe. Ati humna qabda. Ati dandeettii qabda. Ajjeesuu dandeessa. Jiraachisuu dandeessa. Biddeen nama nyaachisuu dandeessa. Marga nama nyaachisuu dandeessa. Dhadhaa nama dibuu dandeessa. Daara nama dibuu dandeessa. Nama eebbisuu dandeessa. Nama abaaruu dandeessa. Du'aa kaasuu dandeessa. Isa jiraajjeesuu dandeessa. Jaamaa jabanuu dandeessa. Isa argaa immoo jaamaa gochuu dandeessa. Duudaa gurra banuu dandeessa. Isa gurraan dhaga'u immoo duudaa gochuu dandeessa. Wanti hundumtuu harka kee keessa jira. Sitti bu'ee of kaluu hin danda'u. Dubbiitti bu'ee of kaluu hin danda'u. Sagalee keetti bu'ee of kaluu hin danda'u. Naabuqanaazaar iyyuu of kaluu dadhabe. Naabuqanaazaar iyyuu hin miidhame. Waggaa 7 akka ani sagalee itti bu'uu hin danda'u. Ani dubbii keetti bu'uu hin danda'u. Garuu na gowwoomsite yaa Waaqayyo jedhe Ermiyaas hin bu'atu. Maqaan Waaqayyo eebbifamu. Isaan baay'een keessa asaasanii bir'annaa koo iddoo hundumaa jira. Isa dheessina. Koottaa isa dheessina. Koottaa maqaa isaa balleessina. Koottaa maqaa ishii balleessina. Koottaa karaa kanatti dhufna jedhu. Maqaa koo balleessuu barbaadu. Maqaa tajaajila koo balleessuu barbaadu. Bir'annaa keessan jira. Sodaachaan ba'a. Sodaachaan gala. Sodaachaan tajaajila. Sodaachaan faarfadha. Sodaachaan hojjedha. Koottaa isa meessinaa jedhu waan dubbii kee dubbadhuufi jedha. Waan dhugaa kee dubbadhuufi jedha. Ana irratti ka'uu jedha. Ana irratti mari'atu jedha. Ana irratti asaasuu jedha. Lakkoofsa 10 irraa akka jedha. Isaan keessaa baay'een isa asaasanii bir'annaan iddoo hundumaa jira. Isa meessina. Koottaa isa dheessina hin jedhu. Koottaa isa meessina. Hiriyoota walitti qabatanii namoota baay'ee walitti qabatanii koottaa isa meessina. Ermiyaas hin meessina. Ermiyaas hin xureessina. Maqaa isaa balleessina. Mana isaa balleessina. Hin xureessina jedhanii irratti mari'atu jedha. Hello.
warri sirratti mari'atan sin danda'an, warri mana keerratti mari'atan sin danda'an, warri abjuu keerratti mari'atan sin danda'an, warri gaa'ela keerratti mari'atan sin danda'an በኢየሱስ ክርስቶስ ስም warri firoota qotaan illee innamma kufa, innamma kufa, innamma bada, innamma salphata, innamma qaanaa jedhanii na eegu, innamma gadditti gala, innamma kufa, innamma salphata, innamma leeyyaa, innamma gadda, innamma bu'a jedhanii na eegu. Kufaati kun kan eegu baay'eedha. Salphina kee kan eegu baay'eedha. Leeyyoo kee kan eegu baay'eedha. Gadda kee kan eegu baay'eedha. Akkati badduuf, akkati duutuuf, akkati cabduuf, akkati salphattuuf, akkati fannifamtuuf, akkati qaanoftuuf, akkati maroottuuf kan si eegu baay'eedha. Yesuustu dide. Salphachuu kee Yesuustu dide fira koo. Obboleetti kun dhagaa hirtaayi. Qaana'uu kee Yesuustu dide. Salphachuu kee Yesuustu dide. Qaana'uu kee Yesuustu dide. Du'uu kee Yesuustu dide. Maraachuu kee Yesuustu dide. Dhabuu kee Yesuustu dide. Du'uu kee Yesuustu dide. Yesuustu dide. Otoo sirratti mari'atanu, otoo sirratti waan baay'ee hojjetanu, otoo maqaa kee irratti moranu, otoo suura kee irratti moranu, otoo rifeensa kee irratti moranu, otoo gaa'ela kee irratti moranu, otoo maatii kee irratti moranu. Waaw! Yesuustu dide waa'ee keef. Yesuustu dide salphachuu kee. Yesuustu dide namaa dhiitamuu kee. Yesuustu dide garbummaa keessa jiraachuu kee. Oh, barri dhufeera sin gowwoomsine sin jedha Waaqayyo. Haleluuyaa. Tarii inni gowwoomfame wanta hin taane yommuu dubbatu, inni gowwoomfame wanta hin taane yommuu dubbatu, isa qabnee ija baafanna jedhu. Isa qabnee ija baafanna. Isa qabnee mana galchina. Isa qabnee rakkina keessa galchina. Isa qabnee qorumsa keessa galchina jedhu. Mee Ermiyaas 20:11 irraan dubbisa. Waaqayyo garuu Magraba hadagasya. Biyyi lafa hiriyoonni kee, goomatoonni kee, masaanonni kee ni firan qabdu Yesuus maleeti. Hiriyaan qaban jedhi lubbuu koo, qastii koo, honnee koo, tiruu koo, sammuu koo, keessa koo, hidda koo, waan hundumaa koo, abdii koo jettaa mati. Abdiin kee Yesuus, onneen kee Yesuus, firri kee Yesuus, michuun kee Yesuus. Irkoon kee Yesuus, gaachanni kee Yesuus, kan du'atti sii duule, kan sii jedhee salphate, kan sii jedhee qaana'e, kan sii jedhee qullaa dhaabate, kan sii jedhee garafame, kan sii jedhee hadhaa dhuge. Bareedduu koo, qastii koo, onnee koo. Amma sirraa nyaatutti, amma birrii kee sirraa dhugutti. Akka qodaa cabaa si godha boru. Amma ulfina kee balleessutti. Bareeddulee koo, qastii koo si malee jireenya hin ta'u. Si malee onneen na tarsa'uufi, onneen na baqaquufi, sammuun na maraate, an lafa na arguu, iji lafa na arguu dide, soba afuufa. Otoo hojii isaa lafa na argu ta'e akkamitti deema? Onneen na tarsa'e, otoo onneen tarsa'e akkamitti sitti dubbata? Manni natti jigee lafa argaan jiru waa'ee kee yeroo hundumaa si yaada, yeroo hundumaa waa'ee kee dura koo dhaabata. Marraa baasee laafaa raadiyaa, michuu bara dukkanaa, michuu bara gaddaa, michuu bara hiyyumaa, michuu bara firri nama dhiise, michuu bara riyyaan nama dhiise, michuu bara harkaa dhabanii anuu jira ammaa koo, anuu jira obboleessa koo, anuu jira, anuu anaa qabdaa. Anuu si jira. Du'atti jireenyatti si wajjinan jira. Kan si jedhee si jajjabeessu tokko qabda. Kan si gowwoomsine, kan si mooksine, amma birrii kee nyaatutti, amma si wajjin ciisutti, amma ulfina kee balleessutti, amma qarshii kee sirraa saamutti. Saamtota hedduun beeknu nuyi. Hattoota hedduun beeknu nuti. Makraba solvaara diyaboos. Sin jaaladhan obbolaawwan keenya kan boochisan. Mana too qabanu. Haadha manaa otoo qabanu, ijoollee 2-3 otoo qabanu, warra abbaa garaa, warra haadha garaa, si gowwoomsanii, si mooksanii, konkolaataa namaa karaarraa kaasanii konkolaataan kan kootisiin jedhanii, hafuuftota, warra garaaf har'a jiraattu, warra biddeen nyaachuudhaaf jiraattu, wangeela lallabdu, warra haadha garaa. Yesuus Kiristoos manatti naquufi baranaa isaan. Kun dhugaadha abbaa.
naman gowwoomsu Yesuus. Baay'een keessan gowwoomfamaa akka jirtan. Baay'een keessan moofkamaa akka jirtan. Baay'een keessan saamamaa akka jirtan. Baay'een keessan dafqi keessan kan namaa akka ta'e natti meera Waaqayyo. Sin saamanii, raajota fakkaatanii, paastaroota fakkaatanii, wangeelaawota fakkaatanii, nama dhugaa fakkaatanii, nama waldaa dhaabu fakkaatanii, nama waldaa ijaaru fakkaatanii, nama waldaa hundeessu fakkaatanii, dafqa keessatti mana namaatti dhiitamte, mana namaatti dafqitee si dhiitanii, akka namaa dhalatte, ofii dabarsuuf maatii kee dabarsuuf manaa baate, obbolaawwan kee dabarsuuf manaa baate, ofii dabarsuu dadhabdee kan sitti dukkanaa'e, biyyatti deebi'uu fi haalli mijanne achi taa'uu fi jireenyi kee harka kee duwwaadha dadhabdee. Humna dhiiga Yesuusin kana booda immoo of kamtu ati. Sagalee kana booddee immoo of kamtu ati. Ija keetu banama. Gurra keetu banama. Maggallaxiisii kenna Yesuus. Ilaashiin kun raajii sobduudha siin jedha. Ilaashiin kun garaadhaaf deemti siin jedha. Hin dhagahin dhala koo siin jedha. Sitti dubbata Yesuus. Sitti haasaa abbaan kee. Kana booda immoo of kamaan jiraattu. Ija keetu banama. Gurra keetu banama. Raajii beekamaa taata. Humna dhiiga Naazireetuu Yesuus isa na waame sanaan. Humna dhiiga Yesuus Kiristoos isa na dibe sanaan. Namoonni baay'een fi biikoo jala abiddaan dibamtanii kaatu. Ija nama danuutu banama. Gurra nama danuutu banama. Paastaroota hedduutu fi biikoo jalaa ka'a. Raajota hedduu raajota gurguddoo. Warra garaaf jiraatan miti. Warra biddeeniif jiraatan miti. Warra mana abbaa koof jiraatan. Warra mana abbaa koo diigan miti. Warra mana abbaa koo ijaaran. Warra raajota dhugaa ijaaran. Warra qulqullummaaf jiraatan. Warra amanamummaaf jiraatan. Warra jallaan jallaa jedhan. Warra sororoodhaan sororoo jedhan. Warra sobduudhaan sobduu jedhan. Warra attuudhaan attuu jedhan. Barumsa gurguddaa kan barsiisan. Leenjii gurguddaa kan laatan. Abbaa miidiyaa. Abbaa waltajjii kan ta'an. FB koo jala namoota baay'eetu ka'a. Namoota kana booda hin gowwoomfamne. Namoota kana booda hin moofkamne. Namoota kana booda abbaa argan hin moofkamne. Namoota himbii jedhan. Namoota sobdootaan himbii. Sobaaf himbii. Heejjaaf himbii. Ani sin gowwoomsine warra si gowwoomsan iyyuu afaan isaaniin qadaada kana booda sirraa sin jedha Waaqayyo. Sin gowwoomsine dhala koo sin jedha Waaqayyo. Sin mooksine dhala kooti ati sin jedha. Dhiigaanan si bite ani. Lubbuu koo sitti darbe ani. Siifan dafqe ani. Siifan reebame ani. Siifan fannifame ani. Siifan caccabsame ani. Siifan reebame ani. Siifan lafarra harkifame ani. Siifan miidhama guddaa miidhame ani. Barari na godha marra maanni. Fiigi na godha. Sin gowwoomsine sin jedha Waaqayyo. An nama gowwoomsuu hin beeku. An nama mooksuu hin beeku. Akkasiin jedhu gooftaan kana booda ija kee hin banaa. Kana booda gurra kee hin banaa. Namoota galgala kanaa kaaftanii samii banamaa argamtantu jira. Namoota galgala kanaa kaaftanii samii banamaa argitan. Namoota galgala kanaa kaaftanii waa'ee biyyaa abjoottan. Namoota galgala kanaa kaaftanii waa'ee waldaa abjoottan. Namoota galgala kanaa kaaftanii mul'ata gurguddaa argitan argaan jiraan. Ba'aayinii achaalloo. Waaqayyommaa kaasee sammuu kee bana. Open the mind. Open the ear. Open the eye. Sammuun kee banama. Gurri kee banama. Ijji kee banama. Hin moofkamtu akka kaleessa. Hin gowwoomfamtu akka kaleessa. 11. Waaqayyo garuu akka loltuu jabaa fi sodaachisaatti ana wajjin waan jiruuf. Waaqayyo garuu akka loltuu jabaaf sodaachisaatti na wajjin waan jiruuf. Akka mooksituu miti. Akka attoota biyya lafaa miti. Waaqayyo garuu akka loltuu jabaaf sodaachisaatti na wajjin waan jiruuf. Jedhimi atumtu dubbadhu. Waaqayyo jedhimi na wajjin. Waaqayyo akka loltuu jabaaf sodaachisaatti. Akka loltuu jabaaf sodaachisaatti. Na wajjin waan jiruuf.
ani sodaadhu jedhi. Seexanan sodaadhu jedhi. Daftaraan sodaadhu jedhi. Dhukkuban sodaadhu jedhi. Koronaan sodaadhu jedhi. HIV'n sodaadhu jedhi. Biyya lafaan sodaadhu jedhi. Moota biyya lafaan sodaadhu jedhi. Namaan sodaadhu jedhi. Dhukkuban sodaadhu jedhi. Abiddan sodaadhu jedhi. Galaana sodaadhu jedhi. Jawween sodaadhu jedhi. Daftaraan sodaadhu jedhi. Moota jabiddaatu si wajjin jira. Leencicha Yihudaatu si wajjin jira. Isa galaana hiruutu si wajjin jira. Isa bidda dhaamsu si wajjin jira. Isa leenca luugamu si wajjin jira. Ermiyaas akkas jedhe ana wajjin waan jiruuf warri ana irratti ka'an hin kufu malee ana immoo ani jedhe. Warri ana irratti ka'an, warri mul'ata koo irratti ka'an, warri abjuu koo irratti ka'an, warri gaa'ela koo irratti ka'an, warri tajaajila koo irratti ka'an hin kufu malee ana immoo ani jedha. Haleluuyaa. Hin kufu malee ana immoo ani. Maal jennaan Waaqayyootu na wajjin jira. Isa galaana hiruutu na wajjin jira. Isa bidda dhaamsutu na wajjin jira. Isa galaana hiruutu na wajjin jira. Isaayyaas 41:10 akkas jedhe egaa soojii waan hin jiruuf hin sodaatin. Ani Waaqayyo keetii hin nahin. Ani sin gargaara. Sin jabeessas. Hirree qajeelummaa koo isa mirgaan ol sin qaba. Kunoo warri si hadheessan hundinuu hin leeyya'u hin salphatu. Warri sirratti ka'anis hin dhumu malee waa'een baasan. Egaa as wajjin waan hin jiruuf hin sodaatin. Ani Waaqayyo keetii hin nahin. Ani sin gargaara. Sin jabeessa. Irree qajeelummaa koo isa mirgaan lafa kuftee ol sin qaba. Warri si hadheessan hundinuu hin leeyya'u, hin salphatu, hin qaana'u, hin maraatu malee waa'een baasanii. Isa waa'een baafne sodaatinati. Isa waa'ee baasu sodaadhu. Warri sirratti ka'an, warri sirratti dubbatan, warri sirratti haasa'an, warri mul'ata kee irratti haasa'an, warri abjuu kee irratti haasa'an, warri diinagdee kee irratti haasa'an, warri maatii kee irratti haasa'an, warri zarii kee irratti haasa'an, warri biyya koo irratti haasa'an, warri Oromiyaa irratti haasa'an, warri waldaa kiristaanaa irratti haasa'an, warri warra dhugaa irratti haasa'an gatiin qabanii. Haleluuyaa. Marraa saamaan koomaa naaraa diigaa. Roojaa gaabaa ontaaniyaa. Warri sirratti ka'an hin dhumu malee waa'een baasanii jedha. Isaayyaas 43:4 achi dubbiseen dhaaba kan jedhe ati ana duratti gati jabeessaaf ulfina qabeessa waan taateef nama duratti wallaalaa fakkaachuu dandeessa. Nama duratti dadhabaa fakkaachuu dandeessa. Nama duratti fokkisaa fakkaachuu dandeessa. Nama duratti nama gatii hin qabne fakkaachuu dandeessa. Yesuus garuu akka jedhe ati ana duratti gati jabeessaaf ulfina qabeessa waan taateef ana isa hundumaa danda'u. Ana isa garaa namaa keessatti argu. Ana isa laphee namaa keessatti argu. Ana isa sammuu namaa keessatti argu. Isa namni hin dogoggorsiifne. Isa namni hin mooksine. Isa namni jalaan miliqne. Isa namni jalaan dhokanne. Dukkana keessattan arga. Ifa keessattan arga. Garaa namaa keessattan arga. Sammuu namaa keessattan arga. Laphee namaa keessattan arga. Garaa lafaa keessattan arga. Kattaa keessattan arga. Tulluu keessattan arga. Namni na shawwaduu hin danda'u. Namni na mooksuu hin danda'u. Namni na dogoggorsiisuu hin danda'u. Ati ana duratti jedhama. Gati jabeessa, ulfina qabeessa, simboo qabeessa, ati na duratti bareedda, ati na duratti miidhagda, ati na duratti gatii qabda. Gati jabeessa, ulfina qabeessa waan taateef qooda lubbuu keetii warra kaan dabarseen kenna jedha. Qooda lubbuu keetii warra kaan dabarseen kenna. Hello, ati maraattu bakka kee kan maraatu argameera. Atin qalamtu bakka kee kan qalamu argameera. Atin kan induutu bakka kee kan duu argameera. Ati garbummaa keessa hin jiraattu bakka kee garbummaa keessa kan jiraatu argameera. Ati leeyyaatu bakka kee kan leeyyaatu kan leeyyaa'u argameera. Ati dhokattu bakka kee kan dhokatu argameera. Ati maraattu bakka kee kan maraatu argameera. Wayyo namni ameen jedhu jiru ijoollee as keessa. Saba kana keessa namni ameen jedhu jiru. Akkasiin jedhu gooftaan bakka kee kan maraatu argameera. Bakka kee kan du'u argameera. Bakka kee kan qaana'u argameera. Bakka kee kan leeyya'u argameera. Bakka kee kan dhiitamu argameera. Abrahaam mucaasa qaluuf gaafa deemu fira koo.
Abrahaam mucaan isaa qaluuf deema. Mucaan isaa karaa ga'ee shakke. Abbaa onnaan qoraan kinooti, ibiddi kinooti, billaan kinooti kan qalamu meerreennaan Waaqayyo hin argaa kottu jedheen. Abrahaam amantiidhuma mucaa isaa qaluuf deemaa jira malee waan qaluuf deemu qabu. Amantiidhaan dubbate kana booda Waaqayyo hin qopheesse kan qalamuuf qabu. Mucaan Abrahaam hin qalamne. Isiyaaq hin qalamne. Waaqayyo hin qopheesse kan qalamu. Waaqayyo hin qopheesse kan miidhamu. Waaqayyo hin qopheesse kan gubamu. Akkasiin jedhu Waaqayyo qooda lubbuu keetii warra kan dabarseen kennaatiin maraattu bakka kee kan maraatan argamaniiru jedhe Yesuus. Ermiyaas 33:3 akka jedhe na kadhadhu ani siif nan dhaga'a. Wanta ati qortee bira ga'uu hin dandeenye sitti himaa jedhe. Dhoksaa barootaan sitti himaa jedhe. Akkasiin jedhe isa dhumaa Waaqayyo dhala koo sin gowwoomsine. In guddattan sin jedhe ima guddatta sin jedha. In mul'attan sin jedhe inuma mul'atta. Haadha nama baay'een si godha sin jedhe akkasumas si godha sin jedha Waaqayyo. Nama guddoon si godha sin jedhe isuman si taasisa jedhe Yesuus. Biyyaaf taata sin jedhe Waaqayyo, addunyaaf taata sin jedhe Waaqayyo, Afrikaaf taata sin jedhe Waaqayyo. Isan dubbadheef amanamaadha sin jedha Gooftaan. Dhugaa Waaqa isa fannifameeti. Ani sin gowwoomsine dhala koo. Ani sin mooksine dhala koo. Ani waa'ee keef amanamaadha hojiirran jira. Waa'ee keef hojiitti seenuufan jira. Seera uumamaa boqonnaa 21 dubbistan Waaqayyo akkuma dubbatetti Saaraa yaadate. Saaraa yaadate jechuun nan beekaa hojjechuu miti. Shonkoora wajjin nagannaa hojjechuu miti. Wajjin barannaa hojjechuu miti. Waaqayyo yaadate jechuun hojiitti gale jechuudha. Kana booda Waaqayyo Gooftaan machaa hojiitti sii gala. Waa'ee kakuu keef hojiitti seena. Waa'ee mul'ata keef hojiitti seena. Dhugaa Waaqayyo isa jiraatatti kana booda kolfaa deemta. Diriyyiin walitti sin jedhu kolfaa oolta. Hotuma hojjetuu kolfita. Hotuma faarfattuu kolfita. Hotuma nyaattuu kolfita. Hotuma hojjettuu kolfaa oolta. Maaliif seete? Waaqayyo har'aa kaasee akkasiin jedhe dhala koo si gowwoomsine waa'ee keef hojiirran jira siin jedha. Waa'ee keef hojiittan gala siin jedha. Haleluuyaa. Yesuus geetaa no. Kadhata gabaabaan sinii kadhadha. Humna dhiiga Yesuus Kiristoosin daqiiqaaf sekoondii kanarraa kaasee wanti namaaf ta'ee hin beekne. Wanti mootota darbaniif ta'ee hin beekne. Inni Qaanaa Galiilaatti ta'e mana keetti ta'uu haa jalqabu. Ameen ameen jedhii fudhadhu. Inni Qaanaa Galiilaatti ta'e har'a immoo mana keetti ta'u. Inni karra Sammaariyaa duratti ta'e har'a immoo karra kee duratti ta'u. Har'a immoo gaa'ela kee irratti ta'u. Har'a immoo arraba kee irratti ta'u. Har'a immoo buukii kee irratti ta'u. Har'a immoo jireenya kee irratti ta'u. Har'a immoo sammuu kee irratti ta'u. Har'a immoo harmee kee irratti ta'u. Har'a immoo obboleessa kee irratti ta'u. Har'a immoo biyyee kee irratti ta'u. Har'a immoo xiqqoo ati qabdu irratti ta'u dinqiin. Qurxummii lama biddeen 5 kuma nyaachisee leemataan 12 raafe. Warri kaan irratti lakkaa'amne. Wanti dinqiin mana kee irratti ta'u. Wanta ajaa'ibsiisaan mana kee irratti ta'u. Namoonni baay'een karaa FB kanaa dhugaa baatu. Balbala cufametu banama. Samiitu sirratti banama. Gurra keetu banama. Ija keetu banama. Waaqayyotu samii sirratti dhoosa. Waaqayyotu eebba haaraa keessa si galcha. Waaqayyotu boqonnaa haaraa keessa si galcha. In geeddaramta. In jijjiiramta. Samiitu sirratti banama. Hulaatu sirratti banama. Balbala eebbaatu sirratti banama. Balbala hojiitu sirratti banama. Balbala tajaajilaatu sirratti banama. Waaqayyo ati iddoon gadhiiftu siin jedha. Nama tokko atas keessa nama sadiin arga. Waaqayyo bakka kanan jijjiirradha moo maalan godha? Waaqayyo bakka kanan geeddaradha moo maalan godha? Waaqayyo akka jedhe bakka sana sin jijjiirtu achumattan sii dhufa siin jedha. Yaa Waaqayyo waggaa hedduu dadhabeera harka duwwaa ta'eera kan jettu har'aa booda na galateeffachuu jalqabda xiqqaa keetu baay'ata siin jedha Gooftaan. Harka koorratti dinqiitu sii ta'a siin jedha. Harka Waaqayyo irratti hiyyeessatu sooressa. Harka Waaqayyo irratti wallaalaatu beekaadha. Harka Waaqayyo irratti dukkanatu ifa. Harka Waaqayyo irratti jajallataatu soroora. Harka Waaqayyo irratti birrii tokkotu biliyeena. Harka Waaqayyo irratti duudaatu dhagaa. Harka Waaqayyo irratti jaamaatu arga. Harka Waaqayyo irratti lamxiitu qulqullaa. Harka Waaqayyo irratti waan ajaa'ibaatu ta'a. Harka Waaqayyo irratti wanti dinqisiisaatu ta'a. Mana keetti wanti dinqisiisan haa ta'u. Buukii kee irratti wanti dinqisiisan haa ta'u. Harraba kee irratti wanti dinqisiisan haa ta'u. Gurra kee irratti wanti dinqisiisan haa ta'u. Sammuu kee irratti wanti dinqisiisan haa ta'u. Laphee kee irratti wanti dinqisiisan haa ta'u. Wanti namaaf ta'ee hin beekne. Wanti mootota darbaniif ta'ee hin beekne. Wanti hayyoota darbaniif ta'ee hin beekne. Wanti raajota darbaniif ta'ee hin beekne. Wanti paasteroota darbaniif ta'ee hin beekne. Wanti ergamoota darbaniif ta'ee hin beekne. Wanti wangeelaawota darbaniif ta'ee hin beekne. Wanti abboota darbaniif ta'ee hin beekne. Wanti haadhota darbaniif ta'ee hin beekne. Wanti maatii keef ta'ee hin beekne. Wanti zarii keef ta'ee hin beekne. Humna dhiiga Yesuus Kiristoosin siif ta'eera.
Samii sirratti baneera galgala kanaa kaasee humna dhiiga olichaatiin. Ani sin gowwoomsine kakuun kee galgala kanaa kaasee maqaa Yesuus sitti dubbachuu haa jalqabu. Kakuun balbala sitti reebuu haa jalqabu. Kai jalaa balbala jalaa bani. Kai kakuun kee dhufeera. Kai balbala sitti reeba. Galgala kana duuriyyee miti kan balbala sitti reebu. Kakuutu balbala sitti reeba. Maaloo naa bani maabiraat. Maaloo naa bani tigist. Maaloo naa bani alamitu. Maaloo naa bani mucaa kakuu. Maaloo si barbaachee dhufe waaqatu sitti na erge. Haaleluyyaa. Kakuun kee kana booda karaan turu. Kakuun kee firaawot balbala naa bani. Waaqayyotu na erge. Heebba baadheen dhufaa jira. Nagaa baadheen dhufaa jira. Milkaa'ina haaraa baadheen dhufaa jira. Ulfina haaraa baadheen dhufaa jira. Simboo haaraa maabiraat balbala naa bani maaloo abdiin jira. Gooftaa biraa balbala naa bani maaloo waaqayyotu na erge. Maaloo balbala naa bani jedheetu kakuutu galgala kana balbala sitti reeba. Kakuutu balbala sitti reeba. Kakuutu sammuu sitti reeba. Kakuutu jakee sitti reeba. Galgala oolaa maajaanaa maarraa baatoo goosoo koofoodha. Wayyoo wayyoo wayyoo. Maakrebe lebe jene meglova adiyaasee baaboraa baadii gaboos. Namoonni na gowwoomsitee waaqa hojjette galgala kana kaasanii galateeffachuu jalqabdu. Waaqayyoon galateeffachuu jalqabdu. Waaqayyoon eebbisuu jalqabdu. Kakuutu balbala sitti reeba. Ameen. Baga ililchite ታያላችሁ። እግዚአብሔር ድንቅና ታምራት ያደርጋል አንቺ ላይ። እግዚአብሔር ድንቅና ታምራት ያደርጋል አንተ ላይ በኢየሱስ ክርስቶስ ስም በናዝሬቱ በጌታ በኢየሱስ ስም። ዋንት ተካሲ ተኤምቤኝ ዋንት ተካርከ ገሌምቤኝ ማክሮባ ሴልቫኒያስ ሩታ ካሲያ ኡምነ ኢጋ ኢየሱስን ሳሚ ስረት ባኒያ ኤበከ ገላና ኤበከ አሸዋለጋ ኤበከ ኡርጂዋ ቀራ ኤበከ ቢሻለ ገበያ ስረት ባኔራን ስረት ሳቄራን ሃስሚ ጮጋራ ኤችአይቪ ካንሰር ኮሮና ወራን ሳበው ዱኩበ መቃን ሳቤ ከሙ ከንም ቤቀም ኡምነ ዲጋ ወልቻቲ ማቲ ከከሳ ዘሪ ከከሳ harme ከከሳ ፖለታ ከከሳ ወሲለን ከራ ሄስመን ከራ ኡምነ ዲጋ ወልቻቲ ገለገለ ከና ካሴ ጠራጌራን bishaan si harka jiru abiddatti jijjiireera dhiigatti jijjiireera zayitii si harka jiru suura si bira jiru suura harmee keetii suura obboleessa keetii suura hiriyaa keetiillee humna dhiiga Yesuus Kiristoosin humna dhiiga Yesuus Kiristoosin humna dhiiga Yesuusin abiddaaf dhiigatti jijjiireera abiddaaf dhiigatti jijjiireera dhiitoon si keessaa dhangala'u HIV maatii keessaa dhangala'u kaasariin maatii keessaa dhangala'u dhukkuba kalee dhukkuba tiruu dhukkuba coggaarraa haasmii saayinasii dhiibbaa dhiigaa kan dhaban kan qaban humna dhiiga Yesuus Kiristoosin humna dhiiga Yesuusin dhiigni isaanii kan ol ka'e rakkataa kan jiran mana keessa kan jiran hojii kan dhaban balbala hojii kan itti cufame humna dhiiga Yesuusin har'aa kaasee sirrattis maatii keessattis baneeraan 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 namoota baay'ee waan baay'eetta namoota baay'ee baay'atatu gadhiifama namoonni baay'een hin fayyu namoonni baay'een faarfannaa turatti banama namoota baay'ee lallaba otoo lallabaa bulan yoo fargu otoo faarfataa bulan yoo fargu namoota baay'ee immoo faarfattoota gurguddoo faana bultu raajota gurguddoo faana bultu otoo isaan sinii kadhatanu baay'een keessan immoo faarfannaa barreessaa bultu halkan kan baay'een keessan immoo ergamoota argaa bultu karuma kana dhugaa baa leenci udaa akka jedhe dhaloota kana irratti samiin bananaan jedhe dubbadhu dhala kosaamii kon sodaatiin sirran jiraan ni jabaanani garaa kee keessan jiraan inni jabaan ani xiqqaadhan jedhin ani guddaan si keessan jiraanaan jedhe haaleluyyaa ani daa'iman jedhin naan jedhe si keessa darbee waa hojjedha naan jedhe dhukkuba kan qabaniin fayyu naan jedhe haaleluyyaa bishaanatti qabdutti dhiigaaf abiddatti jijjiireera ilkaan kee kan si dhukkubu dhiiga olchaatiin si keessaa dhangalaaseera bishaanuma dhugi dhiigaaf abiddatti jijjiireera hammaa kaaftee fayyiteetta humna dhiiga olchaatiin ilkaan kee dhiqeera dhiiga olchaatiin ilkaan kee hammaa kaasee fayyeera kalee kee dhiqeera tiruu kee dhiqeera humna dhiiga sammuu kee dhiqeera duree sammuu kee duubee sammuu kee dhiqeera ilkaan kan si dhukkubu garaachi keessan kan si dhukkubu dhukkuba coggaarraa kan rakkatan halkan riba kan dhabdan habjuun garaa garaa kan si rakkisu hammaa kaasee dhiiga olchaatiin ati bilisa. She is free by Jesus. You are free by Jesus. Humna dhiiga olichaa Yesuusin si keessaa gubeeraan. Humna dhiiga olichaa si keessaa gubeera. Namoota addunyaaf ta'an, namoota Afrikaaf ta'an, namoota mootota afaan qabachiisan, faarfattoota bebbeekamoo, raajota bebbeekamoo, ergamoota bebbeekamoo, wangeelaawota bebbeekamoo, FB koo jala Waaqayyo akkas naan jedhe nama 17 jira naan jedhe gooftaan. Nama 17 jira naan jedhe. Namoota cubbuuf gad hin jenne, namoota sobaaf gad hin jenne, namoota ejjaaf gad hin jenne, namoota biddi hin dhaamne, namoota galaan hin dhaamne, namoota anaaf jiraatan, namoota wangeela kanaaf jiraatan, nama 17 namni abiddi keessaa gadi boba'u, namoota akka billaa bal'aa fakkaatu arraba isaanii keessaa sagalee yaa'uun arga. Dhagaa fakkaatu arraba isaanii keessaa gadi yaa'uun arga. Waan akka ibiddaa fakkaatu arraba isaanii keessaa gadi yaa'uun arga. Waaqayyo kan jedhe addunyaa karra kanan naannessu nama 17 keessaa qabanaan jedhe gooftaan. Nama 34 immoo abbaa qabeenyaan qabanaan jedhe gooftaan.
haadha nama baay'ee kan ta'an, abbaa nama baay'ee kan ta'an, haadha tajaajiltootaa kan ta'an, haadha ijoollee abbaan qabneef haadha hin qabne kan ta'an, haadha hiyyeessaa kan ta'an, namoota biyyaaf kan ta'an, dhaloota isaaniif kan ta'an, nama 34 jira naan jedhe gooftaan. Maakiraata kaasookovaaniya. Sin gowwoomsine dhala koo waa'ee keef lafti bari'uuf isin jedha gooftaan. Waan kana natti dubbatteef galanni siifatu. Maqaan kee waaqaaf lafarratti haa eebbifamu. Halkan kana dinqii argaa bulan. Waan ajaa'ibaa dhagaa bulan. Faarfannaa gurguddaa barreessuu haa jalqaban. FFP keessan irratti peejii keessan irratti sheer godhaa. Haaleluyyaa. Namoota baay'eetu dhugaa ba'a. Dhugaa waaqayyo namoonni si dhukku fayyadanii maatiin keessan illee hojii dhabanii mana kan ta'an illee namoonni baay'een dhugaa isinii bahu. Dhugaa waaqayyooti maatiin keessan hojii galaniiru. Obbolaawwan keessan baratanii mana taa'aallee kan jiran argaan jira. Kana booda hojii galu. Rakkina keessa qorumsa keessa hidhaa keessa kan jiran illee hidhaa keessa ayyaa'u. Dinqii argitu harki waaqayyoon mul'ata. FFP kana jalaan dhugaa baatu namoonni baay'een faarfannaa gadhiiftu. Ilaa har'aa kaasee faarfannaa gurguddaa faarfannaa dhimmeettanii miti maakiraata kaaposakiyaa faarfannaa gurguddaa faarfannaa garaa namaa ta'u bituu danda'u faarfannaa garaa moototaa bituu danda'u faarfannaa nama harkisu faarfannaa atiraakti nama godhu faarfannaa nama dhiibu miti faarfannaa atiraaktis nama godhu faarfannaa nama harkisu faarfannaa mootota harkisu faarfannaa gurguddoota harkisu haaleluyyaa faarfannaa warra naman illee kan hin harkisu namoonni har'aa kaaftanii barreessitan jirtu waaqoo samii isin irratti baneera. Hallelujah. Mirkaa waaqayyo bara keessa na eebbisu yeroo tokko walitti deebina waaqayyo isin na eebbisu mee na eebbisa.